Gaffi dalota sadi kante dandin asfalti ginchi gindabarat yerodio astiye fanno motu margatiram. Ijarsisas kutalamatik odame jarama jram. Kutato kofanisa ginchi shukute kilometra shantami sagal erat konstrakshini gamshu bayyanati ni jarama jru. Ijarsisa harki wala kaol tumuramiram. Afan asfalti sas egaleram. Hoji ijarsa dandi kanat abdi kanorotan elektroni anali dandi. Jaldu gindabaratif abona gindabarat motumma galate fachuf abbaq abenya dandi che jara jru gamshu bayyana jajjabe suf isaf bekam tiyon na chisa hojjetto tasafin mo gatidat abbisani korma bada sanirum akka dalattoni nanni chaku nen jedanit wal jajjabe suf galata walif galchu ade fachuk amna jedanim fulratille Omnaf bekom sak abanin misomanan nichade gruf kopi tawake kanim dandi ginche gindabara diru kana gubarati barajirenya ko kesati anu muri goti ani asfaltin arga jede yadim beku garu yero murasa kesati tiye fannani tilatame akata kanatin nu jammarame nu egalamira ada jajjabesu mummani kenya akka baruf komire dabare jajjabesu kesa kasenu dandenyuf hala kasitin kanuti namu rasan afoshani kan egalle jalka ba khara kana ralu khalan de mature ramo kon kolata dan fen asfalt ronga wa manun dadabe malif asfalt no jetame ro gwa dan manun dadabe amma mo gan ro gay do felalus mo baye gamachi gurdatu na tragame wara khara kana sun oje chajiru motum mas akanu jajjabe su jennet khara kun sim mo cime akaitinu fu dan do quality sai gate ara khara kana ti dawo na ruf bikantino nachisa sanif tasifami hojisani full draft gala kate kaniman obogam shubayena irodio keset ijar sadandi chat umrun tajajilo matafa ka kope sawada galanim garu har adi bay e kesa kotu nati dagami duga dubachuf malif idden debi dufe irriban qabu wai projecti kana ba e yada otobiyan de min dura asfalti kana le sirat galchinenuti planti le sirat daramne kreshari le durafinni edamne harra yeroti tumara muture projectin kun garu akata sata e mulkovne maksan ke setti garu fundrat garu mulkovna kanaf moralin ke senin tu kamina inojin jar sadan di asfalti shukute cullute kilometra jata mi sadi diratu ijar sai galofmo mashino tabarbaj sa garasitti ge facha jirachus obogamshun amanirum walitti qaban kore dalatto tananno sanif presidentin university adama dr lemmi gutam isayu jiran misomananno kenya de garof dirqamalammo maqamna jidanem misomawon nanno won ke setti hojetamu kamiyu baka jiratanit de garudan dinagdeedan dursuraf hirriba abdani akka hojjetan waamicha keenya isini dhiyeessina milkaayina hojichaaf mootummaan deeggarsa barbaachisaa akka taayisu kan himanimmo bulchaa itti aana godina shualixaa obbo ajjamaa tolasaatiin hoogganaan biiroo qonnaaf qabeenya uumammaa oromiyaa obbo dhaabaa dabaleen shualixaa giddugala bu'uuraalee misoomaa akka taatuuf babal'ina daandii irratti mootummaan xiyyeeffate akka jiru dubbataniin carraan adda addaa argamuudhaan godina kana keessatti hojiin hojjetamaa jiru bal'aadha daandiin ginci irraa kaasee amma cullutteetti jiru hojjetamaa jira kontiraata kennamee hojjetamaa jira daandiin ambo irraa kaasee amma walisootti jiru kanaan dura kan jalqabee karaatti dhaabbate inni asfaaltiidhaan jalqabamee jira ammas gulal irraa kaasee naannoo wallagga horra wajjin kan walquunnamsiisu daandiin hojjetamaa jira sadarkaa ministiraatti gorsaan dhimma nageenyaa waajjira ministeera muummee obbo Mootummaa Maqaasaam tokkummaaf walhubannoo yoo jiraate rakkoon keessa hin bahamne hin jiru jedhaniin daandiin asfaaltii ginci cullutxee ijaaramaa jiru kun kiiloomeetira 122 kan dheeratu yoo ta'u aanaalee shan ta'aniif giddugaleessa biyyittiitti ba'uuf karra taas jedhameera.